Nama hedduu kaniin afuuffee gadaamisa bilaashitti hedduu as taa'ee irraa yaasu jira. Maaliif afuuffeen tun teesseeti dhiiga kana akkana kana gootee haakamni si baqaysine fa'aa jaan maal baqaysite? Waan mana keessatti guyyaa sadi godhattee uff afuuffeen raakisha wanti ciiri akka raafutti affeeli. Waa takka ittiin godhin isii qofaa fi bishaan bishaan jalaa dhugi isii nyaadhu torbaan takka ichuma kutti hin jiru kun dhibbaa dhibbatti hin jiru. Achuma kutti onnee illee yoo ka qabaatu achuma sirraatti onnee yoo ka dura si dhukkubdu taate deema naa kama dhaqillee dhaabii dhibee san yoo ka si dhukkubdu taate akkasi nyaadhu qat sirraa gooti. Yoo dhiibbaan dhugaa si dhufe jaaj deem kurumbaa tan nyaadhu kijibaa na baasi. Dhugaa rabbi nama meeqa wallahi nama hedduun gargaare alhamdulillahi ka dhiibbaa dhiigaatii fi onneen bakka takkatti itti dhufte nama hedduun gargaare. Torbaan takka gootaa irraa kutti.